Abdii si gadhiisu? Abdii. Ana kaa'in. Harka irra laale bira si jedhe. Kala si dhiisee iyyuu. Dhaqi keessaa olla. Isa soqatee mi? Akkamitti? Eh? Isumaan isin. Amman tana dhagahi. Dachaasuma sanuu an dachaasuu irraa wal qaba. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam naa qabdani? Daawwattoota keenya gaarii gaggaarii akkasii naa qabdan abdiin isinirraa qaba. Walitti deebineeti jirra. Bakkaan jirus eeysani beeytanii yaa akkuma isinis agartan kana manaa jira. Nama takka illee nama na dhufu dhabeetiin gaa taa'ee quufee irraa deeme. Waan takka jechuudha namuma na dhufu tokko illee hin agarree kijiba isaaniiti. Namni tokko illee wanni gartee miti ni dhufnaatiiti achi nu eegi maaree wanni jedhamu sun kijiba. Onni akkasii ni hin qaban ni beeka. Osoo onni akkasii qabaatanii halkan dukkana keessa ta'anii nama hin guuran. Abbaan fedhe taanaan. San abbaa fi ijoollee adda baasuudhaaf saniifuu ani sodaa takka illee hin qabu sodaa keessan malee kunoo chii ol taa'aa ooleetiin isinii mana gad dhufee kuni waa'ee keessanii baay'ee na yaachisu an. Maaliif jennaan waan wal beeynuufu uleen silaa uleen waa nama goote ana waa gubati. Irraa hafe ibsaan isiniin beeka akkuma reefu tana isiniin jeessanitti sodaa namaatis hin qabnu nuti. Dhaadannoodhaa miti waan barbaaddaniin yoo taatanii an nama gartee miti itti sodaatu miti. Lubbuun tiyyaa yoo kutte abbaan maatii hiyyooma abbaa maatii dhabamsiistanii ilmaan hiyyoomsurra ana gartee miti wandalaatee dirree keessa deemtu kana yoo hiitanii bira keessan laanna'u maaliif horii ta'ee nan elmattanii kanniisa ta'ee nan ulattanii wanni takka waan isin fayyadu hin jirtu fagaatuma na tumtanii uleen teessan ammoo taniin bare sodaa takka illee hin qabu jechuudha waa'ee olii irratti. Waa'ee keessanii itti baay'ee hedduu hin dhiphadhu an. Wayina dhiphisaa takka illee hin jirtu. Walaakin ammoo abbaa maatii badii takkaan maletti sababaa takkaan maletti akkanuma qabdanii. Kanaan na dhibaan gaafii guddaa natti ta'a wanni kun. Mee gaafii kana mee dhuftee naa deebista moo maammee? Abdii mataa dhandaarraa siif dhufee naa deebisa moo? Yaa bada baxxee. Ka garaaf jiraatu. Aboo garaa kee rushii sayyoon gubbuyyaa sirra jechuu baadde. Maammee ati naa galatoomi. Ati keessa naa taa'e deedee. Ati keessuma naa taa'e. Sirraa dhimma hin qabu an. Namni ibsaan akka nyaaddamu godhe, namni ibsaan akka qabamu godhe haala mijjeessees niin beeka abdiidha. Naa galtee jirta. Waa'een keetii guututti. Maan duraanis siin beekan iccitii yaddisuu wajjin naqadhu. Maaliif taguga tagugatti waan naqatanii tagugni gaa gizee bishaan itti gad naqatanii jiidha waan ta'eef ati taguga akka taate duriin si beeka. Qalqalloo fa'aa siin jedhu maan tanaate taguga. Saniifuu waan takka rakkoo takkaan maletti qoy zabanaa kam keessa jirraa osoo miidhamaan hin dubbanne kanummaan miidhe irra deebi'ee taraa 2 3 4 isin ajaa'ibu garuu haa mee usaa jalqaba siirri itti gootan ha gaafa san hin beeku itti abdii gaawaan san waakkatte lammaffaa akkaan ta'eef akka malee hin ta'eefu bifoota shakkamaatiin si qabanii si tuman ati uleen gaafa saniitu gartee miti hangamma akka irraa qufuu jirtuun si beeka maaliif garaa guddaa san keessa nyaata malee wanni bira takka illee akka hin jirre hin beekan ati immoo yoo narraan tana lukkuu abbaa lama sii bitee sii dawwale akka dhuftu nin beeka. Viidiyoo laan amma dawwalee qadaa ajaa'ibaatiin si afeeraa kootti yoo siin jemmaa kaatee dhuftu hin beekan. Waa'een keetii baay'ee na yaachisu. Si qabuufis hin rakkadhoon. Si qabuufillee na rakkistu. Hantuuta qabuudhaaf dhamadaa hoggaa keessee dhamadaa sanirra fuuteeti firii wayii keessa yookaan waan urgaa waan akka shunkurtaa wayiidha. Deemaa dhufteeti ifii siitiif seente jechuudha. Ati immoo si qabuudhaaf annaa basiita. Garuu immoo osoo gartee karaa tarkaanfiin deemneen duratti baallama kee haa guyyaa kanallee sii kabajeetiin ture hin dhufne siin dhabee lammaffaa kunoo manaan jira ibsaa arraan tana yoo galgala kana mana galchuu baattan yoo galgala kana dhufuu baate tarkaanfii fudhatamu guutuun guututti rakkoon feetes yoo sirra geesse rakkoon feetes yoo sirra geesse ittiin gaafatamuun waan takkaa'u feetee miidhami harki kiyya haa si miidhuu walaa harka nama biraa haa si miidhuu kallattii kamiin iyyuu taanaan dhiiga siin qabu taraa tana. Osoo harka kiyya kana akkana murteen dhiigu amma dhugaan siin jaa. Atii fi maammees isin dhiigeetiin ture akka ilmoo namaatti. Akka dhiiraattiin isin dhiige ammaan dura. Walaakin ammoo ni gaha. Maaliif boolla takka keessatti deewween taraa lama nama jirintu yaanii bire. Takka nyaadamuun dhiirummaadha. Lama nyaadamuun harrummaadha. Lama nyaadamuun gowwummaadha. Tasadaffaa harrummaadha yaan. Kan hundaa warree isin dabareetiin jira. Haara hin qabne. Haati manaas teessee bochii daa'imni asii baabaa jetti. Kana guutuu itti gaafatamummaa kan fudhatu isini. An bara isinii himeetiin ture duraanuu. Isinii himeetiin ture. Si galtee? Waan takkaa jira. Namni tokko osoo dhimma gartee miti namarraa qabaate aboo dhimma akkanaa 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 jiraateti. Ibsaa kana waan akkanaatiin itti qaba. Irraa naa fuudha hayyee. Yaadaa beekadhu. Eeyyuwa yoo ibsaan kun dhugatti isin miidhee jiraate aboo ibsaan kun nu miidheetiti. Waan akkanaan nu godhe nu gaafadhaa jaan. Mee abdii taguuga abdii jaan isaan. Bada gabricha. Gabricha mataa batteedha. Mee ibsaan si gane. Fa maashaallah si gane. Kaampaanii guddaa hojii dalagdan qaba. Daldala hojii dalagdanii mire daldala keessa si gane. Moo kotorbaandii hojii ooftan? Moo takka walii jaalattanii? Moo qalimaa sirraa fudhate? Akka akkas hin jenne atis bultii qabda. Kunoo ibsaanis akkuma beekamu. Yaa ati namni akka keetii kun sagantaan akka keetii kun waa'ee bultiin taatee yoo kuni beekana fakkaatti taatu. An gabaabduu waan takkaan isin himee jira. Beera keessaniin isin jalaa man dhufee guuru ta'a. Dhaala buushakla kun. Beera keessaniif bakka lubbuu beera keessaniitiif yaada ammoo olii lubbuu ibsaatii mititi. Beera keessan laal osoon beera keessan qaqqabee kaameraa duratti as hin baafne kabajaadhaan ilmoo namaa abbaa maatii jala lakkisa. Isin kara feetan deemtaniis beerri keessan kara dhaqu hin qabu. Si'aawu isin beeruma saniifuu ni yaaddan isa. Beerrummaan keessan sun waan isin biratti waan kabajaa qabu natti hin fakkaattu bara. Saniifuu hedduu takka teessan tarii waan hin duraan baree fi hedduu nan ajaa'ibne. Maaliif wanni wanta naaf haaraa miti jechuudha barbaadetti waa'een keessanii. Isiniin beeka bareecheetiin isin beeka. Abdiinis nama maal akka maal nyaatu beektu nama waan nyaatu beektu maal udaanaan gaafatanii jiran. Osoo ulee waa gootee dachaas waa goote ture an amma maaliif hedduu takka waa'ee keessanii na yaachisu xiqqisho wanni na rakkisu maatii faa gizee maatii ibsaa kana faa argee xiqqisho garaan kun faan dhaana jaa malee dhiiga namaan qaban amma maatii tana faana rifachiise malee ibsaa cafaqamu jiru san yaa'u irraa hafa jeetii yaada ulee. Isin duraanuu kaayyoon teessan guddaan akkamitti dachaas harka keenya deeffannaadha malee ibsaarraa dhimma isin ibsaarraa qabdan hin jiru. Maaliifuu achi ilaaleetiin harkaree mee maali mee hin jirtu. Mee as ba'a viidiyoo takka yookaan haadawwalaadha yookaan viidiyoo waraabaadha ibsaa kana tana itti qabna tana itti qabna liqii itti qabna waan akkanaan nu godhe ijaa akkanaan nu godhe jaatiti natti himadhaadha. Yoo gartee waan isin himattan san keessaa wanni ibsaan isin godhe jiraate itti gaafatama guutuu anaaf fudhata. Yoo liqii irraa qabaattanis waan barbaaddan guutuu. Walaakin ammoo guyyaa dabruuf jettanii waan hin dabarre osoo jechuu baattanii gaarii ture. Waa'ee keessaniitiif namni dhiphatu hin jiru. Maaliif akka gartee miti ibsaan dhufnee isin harkaa fuunus ni beekna. Kana jechuun dhaadannaa miti. Dhugaa gartee miti dhugaa jirtu ifaa bilisatti wal dura teenyee walitti haasofna. Mee bakkuma takka gartee achi jirra akkana jaatumu bakka takka dubbadha. Naa dawwaltee guyyaa kana kunoo gaara mataa gubbatti koottu naan jette. Achiin dhaabbadhee si ilaalu jiraate akka nam tokko si jalan dhufne yoo mootummaa qabattee dhufte minaa minzaachaa jabaa gootee turte. Mee dhiirummaan tee tana kaa barsiin beekaa misaati. Ati bar silaa surree ofirraa baaftee bar shiita jaartii teetii uffatte das na jaa bar. Shiita jaartii siraa uffattee deemte das na jaa laan na uleesh. Yaa waati silaa kutanii bashoo darbanii waan rarraastee deemtuun san. Saniif ati. Maqaan wallees jirti malee tafirraa qabdus takka. Walaa gingaa gizee surree uffatee deemu namni hundi dhiira fakkaata. An siimeetiin jira, dhugaan siin jira. Shiitii uffadhu ummata kanaan boodatti. Abeet, gaafa viidiyoo tii tanaa agartee waati deebisaa naa deebisuu baatte gaartee. Duraanuu dhiiraa mitii mire, yaa ni aartu, onneen qabdu atiin beeka. Timaantima onneen teeti. Saniif mee abbaa ilmaan kanaa, ilmaan babbareedaa kana mana dhiistee haadha manaa. Hawwi. وين بابا؟ عبدي بزاو من متى؟ أمس. عبدي ومن؟ عبدي. أيوة. وأبو لالا. أبو لالا. أنا بعرف. كلها أنا بجيب لك أبوش، تمام؟ تمام. زينب، مبارك. مبارك تاني. أي برا فجرة. أيجا وأنتم اللي أنا نبيعه isin illee firee ibsaa na fakkaata. Ibsa zamana. Firee ibsaati mi? Aywa. Armaan tana ol garri gaayitiiti anis dachaas naan jedhani. Waa hundaafuu wanni hedduu si yaakkisu hin jiru jechuu barbaadeetiif hin dhufe. Akkamitti nu yaachifne? Nuti barbaanne dhabne, gadi lafa obsee taa'u jirra miti ree. Eega akkas taate obsaa tattaa haa obsee obsuu dadhabne jechuun tun xiqqoo nama rakkisa irraa miti. Barni obsini, barni obsuu hin dadhabne. Gaafa baatii ala taa'ee jechuudha numa obsan. አይደለ እንዴ? ባለፈው ጠፍቶ በኋላ የተቀመጠው እስከ መቼ ድረስ ነው ደቻስ እንደዚህ ተብሎ፣ እስከ መቼ ድረስ ነው? ያው እስከ መቼ? እኔ ስንት ቀን ያቆዩኝ? እዛው 19 ቀን እኮ ነው ያቆዩኝ። በዛ ላይ የለቁት ቪዲዮ ስታይ እኮ እንዴት እንደሚያሳዝን፣ እንዴት እንደሚያስለቅስ አየኸው? መቼም የማያስቅ ቪዲዮ የለም እኮ፣ የማያስቅ ቪዲዮ የለም። ሁሉም የሚሰሩ የሚያሳዝን ቪዲዮ ነው እንጂ በዚህ እንኳን አትጨነቅ። ያው እኔ አሁን በጣም እየተከታተልኩ ነው። ለነዚህ የማይረባ ሰዎች ባትጨናነቅ ጥሩ ነው። ለልጆቹ እንደዚህ ብቸኛ አድርጎ፣ ልጆቹን በትኖ፣ እኛን በትኖ፣ እንደዚህ አድርጎን እስከ መቼ ድረስ ነው? አይዞህ። ቆይ እኔ በጣም ግራ የገባኝ ማለት ነው ማሜ እዚህ አምጥቷል። እንዴት እንደፈታ ራሱ አላውቅም። ማን ያመጣው? ማን ያለቀቀው? መጀመሪያ መጡ፣ ልጆች መጡ። ማን ያመጣው እዚሁ? የሆኑ ልጆች ናቸው ያመጣቸው። አንቺ አታውቁም? እኔ አላውቃቸውም ልጆች። እንዴት እንዳመጡስ ማን ያዘው? ማሜ አብ ኢብሳ ነው እነሱ? እነሱ ይዘው እኮ ነው የመጡ። ከኢብሳ ጋር ነው። እሺ። እነሱ ኢብሳ ቤት ቁጭ ብሎ እነሱን ማሜን አግኝተናል ይዘን እንመጣለን አሉት። ደውሎ ማለት ነው። ከዛ እንዲያገኛችሁት ሲለው ኋላስ ይዛችሁ ነው፣ እንደዚህ ብር እሰጣችኋለሁ ይዛችሁ ነው አላቸው። በብር ያው። አዮ። ከዛ ይዞ መጡ፣ ልጆች ይዞ መጡ። ከዛ መሐመድን ተያዘ። ለካ እነሱ ለኢብሳ ለመያዝ ነው እንደዚህ ያደርጉት። እንደውም ጭራሽ እዚህ ቤት አይዋ፣ ቤት ውስጥ እኮ ነው። አይዋ፣ ቤት ውስጥ እኮ ነው። እዚህ ውስጥ እኮ ነው። ከዛ እኔ የሆነ ድምፅ እሰማለሁ። ተኝቻለሁ። የሆነ ድምፅ ነው የሚሰማኝ። ምንድነው ድምፁ ብዬ አሁንም ደንግጬ እንትን ስል ምን በእንቅልፍ ልብ ነኝ፣ ምንድነው ብዬ እላለሁ። ከዛ ብድግ ብዬ ስመጣ እሱን ያሰበው ያሰቃዩ ነው እዚህ ውስጥ። እሺ፣ ቤት ውስጥ? ቤት ውስጥ። የራሱ የገዛ እዚህ በዚህ ቤት ውስጥ ያሰቃዩ ነው። እሺ። ከዛ እኔ ስመጣ አንዱ በዚህ በመስኮት፣ አንዱ ቤት እንደሄዱ፣ ቤት የት እንደወጡ አላውቅም። ከዛ ኢብሳ ፈታሁ፣ ምን አልኩኝ። ከዛ በኋላ እሱ ካወጣ ስንት ትወጣለህ ቁጭ ያደረግነው ተማም። ከዛ ደግሞ ተመልሶ እንዴት መንገድ ላይ እንዴት አድርጎ ያው ችግር የለም። ቤት ውስጥ ሰው ቤት ውስጥ ቁጭ ብሎ መጥቶ እንደዚህ ካረገ ጠይ ወጥቶ ተመልሶ ካልገባ ምንድን ነው? እሺ። አሁን ለዚህ እንኳን ብዙም አትጨናነቂ። እኔ አሁን እየተከታተልኩ ነው። እነሱ ያው ቪዲዮ ቢሰሙም ችግር የለም። Isiniin hordofu jira, dhugumaan dhibbaan dhibbattiin isin hordofu jira. Sodaa takkaan malee sanuu. Bakki isin jettan illee ammallee bakka akkanaa kottu yoo naan jettan nama isiniif dhufuudhaaf harka bal'aa qabu, sodaa takkaan malee. Maaliif ulee teessan barreema. Wal barsiifna haa. Maaliif harreen duute waraabee isin sodaatti jette Oromoo. Saniifuu taphuma keenya abada raacha bishaan keessa galu guyyaa muraasa naa kanni wal garra, akkasumas sin jaazti haasoo sitti hin dheeressu jechuu barbaadeeti. Nagaan naa ture.